Keessa jirti maal barbaada dhayinaa miti siif dhaabna obboleessa galatoomi. Taate kana. Waan nu gaafatta hin dhabina. Ayyee Masuudee obbo Masuudee maal jetta ta'u? Ani immoo istuudiyoo baadiyyaa kana qophumarraan isa dadhabe warra magaalaa ta'anii yooyyuu jajjannajeetumaan isa dadhabe. Ayyee. Ani kara magaalatti isa fiduu caalaa inni kara baadiyyaa na fidaa jira. Afaan walii wallaallee guyyaa kana akkamiin wal jeeqaa oolu. Ati dawaan kee bichuu Waan haaraa uumaa jira. Dhiifama Magaala baadiyyaan baadiyyaa tokko uumaa jira magaala baadiyyaa. waan baadiyyaa harkisuunis hin ta'u. Hin ta'u hin ta'u. Dhuguma akka obboleessi keeyyii silaa magaalaa godhan waan magaalaa barbaadan. Ayyee. Immoo gaafa fedhii namaa kana daangeessuun hin ta'u. Waan qabnu garuu walumaaf goona gaa'ima. Miksi yoo goone, miksi yoo goone. Akkasii. Akkasuma Masuudee atis qutti jaalachuu eegaltee jechuudha. Atis qutti araaruu eegaltee. Dabaati mee maal jee? Maal Shankoo dhiisi shukkara nyaataa jechaa ni jira. Caalatti gargar adda baasuun mix dhagee tokko jedhee featuringii waliin dhaqee yoo oofne natti tola. Haala yaada kanaan irraa dalage. Galatoomaa.